Yaa Rabbi, ani hin beeyne si malee dureessan deeyne, arjaa koo ani hin beeyne si malee dureessan deeyne, harka kee malee Rabbii koo kabiraa kaanii deeyne ulaatee dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunni kan jirtan nagaa fayyaa isiniin jecha nagaa kootii, alhamdulillahi rabbil alamin. Shamarran keenya hundi keessan baga jiraattan, baga Ramadaan irraa haftaa. Maaliif shamarran jetta akkanaan hin jenne, bifa manaa godhaadha. Maaliif jennaan, hedduu dalagaan isaaniitti waan baay'atuuf shamarran jechuu danda'e. Walumaa galatti baga Ramadaanaa isin geettanii isiniin jecha, alhamdulillahi rabbil alamin, nagaa kootii. Inshaallah isinitti deebi'uuf hin deema. Maaliin jennaaniini, hedduu takka YouTube irraa fagaadhee jira. Maaliifuu sa'aatii narraa kaafatee saniif jechallee irrallee badee jira. Garuu immoo yaadnallee mijaa'uu didee jechuudha. Yeroo amma inshaallah Rabbi jedhee itti deebi'uun hawwii qaba. Akka na hordoftanii akkuma duraanitti wala akka jajjabeessu. Maaliifuu garuu yeroo baay'ee kan akka kan duraan daawwachaa ture, fakkeenya warra maatii ta'eef irra daawwachaa ture. Inuma daawwadhaaf jechuudha, hanga fedhe dalagallee haa qabaadhu. Dhaggeeffachaa tuman akkasumatti dalaga jechuudha. Akkasuma immoo isinillee akka na hordoftan abdii qaba jedheetiin ni yaada jechuudha. Obboleewwan keewwan, isiniin jedhu akka na hordoftanii akkuma duraanitti ergaa gabaabduuwwan isiniif dabarsus ni qaba. Akkasuma immoo baga jiraattan hundi keessanuu, ana rakkootii, alhamdulillah, as gahee jira jecha. Maaliifuu jechuudha. Wanta qabadhee dhufe tokkotu illee isinii jira, garuu ergallee qabadhee isinii dhufe jira. Inshaallah yoo Rabbi jedhe waan beekurraa isiniif hin dabarsa. Kasanirraa hafe immoo ergaan qabadhee dhufe maaliin isinii fakkaate? Yeroo dheeraa ture warqiin akka malee waddadee ture. Warri beektan, warri waa'ee warqii beektan hin beektan. Warri immoo hin beekne illee rakkoo miti, yaani yoo jechuun namni suuqii dhaqee ilaalellee jiraachuu danda'a jechuudha. Ramadaan duraa warqii rakkasee moo rakkasne, rakkasa osoo hin ta'in irra giraama irraa bu'e immoo hin buune isa jechuudha. Isa jechuudhaaf warri Imaaraat yookiin immoo biyya Dubaay keessa jirtan bu'ee jira jechuudha. Maaliif birrii 50 irraa bu'ee jira? Amma hoo akkam keessa jira? Maaliifuu yeroo baay'ee namni keenya wanta waddadu tokko waanuma nyaataa, waanuma dhugiitii, wantoota uffataa kana qofan ilaala. Wanti hundinuu waddada deema. Ka waddada deemullee ka yoo akka tasaa yoo ka gadi bu'ullee ta'ellee, yooma san immoo as deebi'ee maal ta'a isinii fakkaate, deebi'ee waddada jechuudha. Yeroo sanitti birrii 50 bu'ee ture jechuudha. Giraamni birrii 250 akkas ture. Gizee duraatiif akkas ture jechuudha. Immoo dingata odoo soomanni hin seeniin dura jechuudha. Laakiin ani viidiyoo isinii hojjedha jedhee gonkumaa viidiyoo illee isin hin hojjenne. Ramadaanaan wal qabatee, hojii Ramadaanaan wal qabatee hedduu takka naam jaa'uu saniif jecha isin hin hojjenne jechuudha. Maaliif waan kana isinitti kaasee? Yoo birrii yoo harkaa qabaattan bitattanii yoo kaayattan rakkoo miti, borutti si fayyada waan ta'eef jechuudha. Wanti inni ergaa kana qabadde isinii dhufeef, akka tasaa waan gadi bu'e yoo argitan daftanii yoo bitattan dhumarra immoo maal ta'a isa jedhuudhaan isinitti ibsa. Yeroo sanitti birri 50 bu'ee ture isiniin jedhe jechuudha. Akkuma tasaa waa'ee warqee haasofne namitti yookiin immoo tanimaan mana isii keessa dalagu waliin jechuudha. Haasofne jechumaan barii qo'emeeniin gaafadhattee dhaqxee gaafate jechuudha. Narralee fagoo miti ana manni warqee jechuudha. Kanarraa fagaatus jira, natti illee kaluu jira. Fakkeenya manuma jaara wajjin keessa jiraadhu kan keessa karaa jalaatti illee jira jechuudha. Hin gaafadhe anumtuu giraamni birrii 50 bu'ee ture, akkas maal maal jedhan jechuudha. Maraafuu an gizee dura xixiqqoo yookiin immoo taniin akkana mormarraa qabu tana qofa bitee diradha, yaani xixiqqishoolee jechuudha. Yeroo baay'ee ni diradha, kijibu, xixiqqishoolee ni bitadha, ni diradha. Garuu immoo guddicha bituuf hoo maaltu si barbaachisa? Kaayoo yoo qabaatte, yoo mallaqa harkaa qabaatte, bitattee kaayatu rakkoo takka hin qabu jechuudha. Gaafsan akkuma tasaa birrii harkaa qaba ture jechuudha. Ani dhaqee suuqa dhaqnee ilaalee jechuudha. Baay'ee tokko ni bareeda yeroo sanitti, yaani dhiyoomaa jechuudha. Akkuma Ramadaan seenii aduun seeniin dura bultii torbee osoo seenuuf, Ramadaan seenuudhaaf torbee akkana jala kalaa'eeti jechuudha. Dhaqee mana warqee gaafannee anillee jaaladhee baay'ee tokko naaf namatti tola jechuudha. Kan mormaa dheeraa, laakiin immoo giraamaan isin hassabama akkuma san jechuudha. Giraama mannaa hassabamee birrii qabuun guutumaanuu bitadhee ture jechuudha. Akka tasaa immoo har'a dhaqee gaafadhee yoo maal naan jedhan irra xuruudha. Ajaa'iba natti ayyaanallee jechuudha. Maaliif, yeroo baay'ee hedduu dalagaa namatti nama inni jedhu manaan baanu jechuudha. Sababa sanarraa jecha akkuma tasaa waa bita jedhee dhaqee ni gaafadhee. Nutti kaluudha waan ta'eef karuma jalaatiitti gadi bu'ee jechuudha niin gaafadhe. Gaafadhe jennaan immoo giraamni yoo meeqa ta'e xuruudha isin jedha. Gaafsan birrii 50 bu'ee amma immoo sanirra ol caalaa ol dabalee ture. Garuu wanta akkana kana yoo akka tasaa argatan bitattanii yoo kaayattan baay'ee xuruudha. Garuu fotoo isaa asirra isinii kaa'aniin ilaaltanii jechuudha. Maaliif jennaan bitadha kaayadha. Ani kaniin bitee kan mormaatii fi kan harkaa qofa. Kan harkaa qofa jechuudha. Baay'ee bareeda. Kan makaa hin qabne yoo laal fakkeenya boruuf barbaadaa tasa hin gurguradhaa hin beekamu yoo kayyatan ta'e kan makaa homaa homa qabu hin bitinaa jechuudha. Makaa yoo isiniin jedhu fakkeenyaaf tan wantoota akkanaa tan argitan itti laxxafan fa'aatu jira mul'atu na fakkaate baay'isee viidiyoon xiqqoo isinirraa fagoo jira. Laxxafanitu jira jechuudha. Kana garuu namittiin naa bite warqii osoo ta'u namittiitu naa bite waan ta'eef waan rakkoo irraa hin qabu. Akka kennaatitti naa bitame kanaaf mormarraa qabu kuni jechuudha yeroo baay'ee niin godha. Isiitu naa bite. Kana garuu ati faayidaa keetiif yoo ka barbaaddu ta'e kaniin makaa hin qabne tokko bitadhaa kaayadhaa. Maaliif jennaan boru gurgurachuullee ta'e irraa hin qannafamu waan ta'eef. Kanaafuu warqii bitadhaa kaayadhaa shamarran keenyaa jaluma jalaa akkuma argattaniin bitadhaa kaayadhaa isin jedha warra biyya ambaa keessa jirtan maaliif boru si fayyada malee isin fayyadu miti kuni kaayannaa jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma waan mallaqa bira kee kaa'attutti haasabadhu. Kanaafuu bitadhaa gisee inni rakkasuu argitan amma odoon kanuma deebisee kama dheengadduma torbee guute kana deebisee osoo hin gurgure birrii 1000 irraa atarrafaa jechuu atarrafuuf osoo hin taane ni ofuma kiyyaatiif hin bitadhe garuu immoo bitadhaa kaayadhaa isinillee isin jechuufini dhugaa waan akkanaati anis akkuma tasaa irra bu'e laakiin immoo yeroo duraatiif viidiyoo isinii waraabbatanii naaf mijanne isinii waraabne jechuudha garuu namittiin kiyyaallee itti naa dabaltee fi kiyyaallee kan qabuun bitee ture. Maaliif warqeen hedduu guddaadha waan ta'eef jechuudha. Anillee faashinii ma jedhee jaaladhee akkasitti bitee jechuudha. Kanaafuu garuu viidiyoo gubbaarra isinii kaaya. Maaliifin akkana ergaa kana isin dabarse. Jala jala bitadhaati kaayadhaa kan qubaa ta'ee kan mormaa ta'ee warqeen immoo darajaa qaba isa sirriitti ofirraa eegaa jechuu. Kanaafuu bitadhaa waan isin fayyadu wayi ol kaadhaa isin jechuufini. Akkasuma immoo inshaallah yaada gaarii gaarii qabadhee isinii deebi'a yeroo biraatiif illee jechuu. Jajjabaadhaan isiniin jedha hundi keessanu na jajjabeessaa viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'a waan ta'eef yoo rabbi jedhee turte gaarii.